Dubbii laaftuun namuu mirqaanee waan hin taane haasa'uu miti. وإذا كانت كلمة jechi takka تهوي بصاحبها في النار أبعد ما بين المشرق والمغرب، فكيف لو قتل. Jechi tokko laalabba mee hadiisa kana gaxxinxili. Jechi tokko yoo gartee jahannam keessa hanga bahaa fi bikka aduun irraa baatu irraa hanga aduun itti dhiitutti yoo hangas takka si fageesse, jechi tokko kalimaa waahidaa takka kalimati، فكيف لو قتل yoo nama ajjeese akkam ta'ame؟ أو سرق yoo waan namaa hate akkam؟ أو زنى yoo zinaa godhe akkam؟ أو شرب الخمر yoo farshoo dhuge akkam؟ أو أشرك بالله shirkii، أو كفر yoo kafre akkam؟ Shirkii yoo dalage akkam؟ Yoo Rabbi kafre akkam؟ أو سب الدين sababaa nama tokkoof diin kana yoo arrabse akkam؟ Islaamummaa tanaa isinii dhiifne jee, isinii dhiifne isinummaan sheekoti, isinii dhiifne nuti islaamummaa, isinummaan oofadhaa. Mee kalaama kana miizaana irra kaa ilaalati. Jecha kana miizaana irra kaa ilaali، بالله عليك. Islaamummaan ta sheekootii, ta ulamaa'iitii miti. Islaamummaan ta ati dubbiftee fudhattu. Dubbisii fudhadhu kaa. Dubbisi kaa kitaaba. Kitaabni si dura hin jiru. Kitaabni afaan adda addaatiin hin baane. Dubbisi kitaaba islaamummaa sirrii san qabadhu yoo gartee sheekootiin gara biraa si oofte. Dubbisi, lakki islaamummaan ta gartee sheekootiin jettu tanaa miti ji'i, tana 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 ji'i lafa kaayi. Dubbisi. Islaamummaa isinii dhiifne, maarree isinii dhiifne, akkana taane, an wulii Yesuun gartee kunoo yaammadha, ani Yesuu gabbare, ani maarree akkana ta'e. Tana duraan gartee si keessa wasaqni gartee duraan jira. Qulqulleeffadhu abbaa. Weelkaan wa'uma qabdu gannaiti. Aanan yoo keessa jiraate aanan gannaiti. Booruu yoo keessa jiraate, bishaan booruu yoo jiraate bishaan booruu san gannaiti. Bishaan xaliilli yoo jiraate xaliila gannaiti. Deemni yoo jiraate deema gabbaafti. Weelkaan buqqeen keessii galti. Buqqee beeytaa buqqee beeyte weelkaa gartee waa qabdee teessu taate waan achi keessa jiru gan lakkifti. Abbaay'ee akkasi وهكذا. أو سب الدين diin kana yoo arrabse، أو سب الله أما Rabbiin arrabse، أو سب الرسول صلى الله عليه وسلم ergamaa Rabbii arrabse. Aya mee akkam nama Rabbiin diinri kana arrabse, Rabbiin سبحانه وتعالى arrabse, rasuulaan صلوات ربي السلام عليه arrabse, tuma dhiisaa bar Rabbiin nagarreeti. Lulluuqateen nagayaan jiraata nagartu ati. Nyaatee obaasee duniyaa yoo sitti ide'eefi، فلما زاغوا أزاغ الله jallinatti ide'eefi maallaqa itti ida'aaf. Gabiin isaa takaleerra arra qajooloo idaatiif. Lakkaan isaa arrabsuun naa idaaf akka inni jedhuuf. Mee kunoo isaan arrabsaa, mee kunoo duniyaa tana mee waa godhu ka ja'uus. Egaa. وكيف بالذي يسب الدين ويستهزئ بالقرآن diin Rabbii arrabsee quraana Rabbiitti qishnaa godhu. وكيف بالذي يسب أباه ka abbaasaa arrabsu maal jettaati؟ يسب أباه abbaasaa arrabsu. إن من أكبر الكبائر. أن يشتم الرجل والديه. وهل يسب الرجل والديه؟ يعني saabaan hay ajaa'ib, abbaan ilmi abbaanii arrabsaa jettee saabaan ajaa'ibdee jechuudha. Eeni arrabsaa bar يسب أبا الرجل فيسب أباه. Abbaa nama biraa arrabsa, abbaa isaa arrabsere. Itti dhaqeetuma abbaan gartee ati kakkanaati kakkanaati hin jedhuun abbaa isaa arraba. Irra guddaan abbaa namaa arrabsa, haadha namaa arrabsa. Eessaa dhufe akhlaaqni kun? Tadmiirul akhlaaq. Bika ganda biraa qaanyii ka ati haadhatee maarree godhe, ilma abbaa maarree jettee gartee dhaabbatee, dubartiinis dhaabbattee gartee afaan baalageen nama arrabstu. Ka dhiirri dhaabbatee afaan baalageen, jaarsummaan aarrii sabloo dhaabbatee gartee afaan gartee haadhatee maarree godhe jee nama arrabsu. Ka ganda biraatti immoo qaanyii du'aa Allahu Akbar immiyyeen ka jedhu gartee ayyoo tiyya moo, a'uuzu billah, qaanyii. Shuf tadmiirul akhlaaq, akhlaaqa bada, xabiyaa si balleeysiti. Gandi tokko xabiyaa si balleeysa. Biyya takka irraa biyya takka, biyya gartee xiqqaan isaa guddaan isaa, xiqqaan isaa guddaan isaa, arrabni isaa fireen hin qabne, adaba hin qabne, gizee dheeyxee baatii jaatee isi atilleen akka isaanii taate. A'uuzu billaa, akkamitti kan namaa arrabsan, akkamitti akkana namaan jaan, akkamitti akkana nama gartee namni kun akkana namaan jaan, mee kabajaan oduma ja'uuti tasaatiifu achuma bakka baatii jaadii siyaamata 6 gizee taa'e inni nuukka isaanii san eegalaa jechuudha. Maal? As dhufnee kunoo barree nutu gizee harkaa baate allaa je'ee rifachaa maal jechaa baqa, eegas booda aadii taate, normal. Normalii warra gartee TikTok san jechuudha. Normal no khalaas hin jirtu jechuudha. Maal? Hau maal yaate yoo akkana maal gaa kunoo dhufne, maal qaba kunoo achittuu kanuma jaanii. Achittuu kanuma jaanii maal gaa jenne gaa bakka. Sii galee. Akkana jaa. Tadmiirul akhlaaq jedhaniin duuba gartee. Akhlaaqa namaa kana daaraa godhu, dhukkeetti kaasu. Idan wakayfa billadhi yasubbu abaahu aw ummahu. Ka abbaa arrabsu, ka haadha arrabsu. Abbaa isaa arrabsa. Haadha isaa arrabsa. Mee kana maal irraa yaadda mee ati? Mee kana mee guddina akkam irraa yaadda? Kana mustaqbala isaa maal gootaa? Umrii isaatiin maal jettaa? Kana haati gartee haadha arrabsu, ka abbaa arrabsu, ka haadha boochisu. Yoo hanga nan finne gartee naasii beeka dullatti qopheessin eegi. Awoo, waan dullattii tanarra qopheessin eegi siin jee. Maal niiraa qopheessin eegi. Agartee? ولما قالت عائشة، عائشة أم المؤمنين رضي الله عنها: يا رسول الله، حسبك من صفية أنها قصيرة، حسبك من صفية أنها قصيرة. Maal Safiyyaa Safiyyaa jechaa oolta? Tana gartee gabaabduu hanganuma dubbatte. Gabaabduudha Safiyyaan? Eeynaam, gabaabduu. Maal tana gabaabduu jette? Aya, dheeraan nama dheeraan jalaan baane, gabaabaan jalaan baane ilma namaa kana. Ka dheerate gartee kana muka baarzaafii jedhaniin waan gogogaa, yoo inni qallaa ta'e, yoo inni if qallisee kun oduuf deemaa dhukkuba HIV qabe ja'a. Kana gogogaa gartee muka baarzaafii ja'a. Ka gabbateen karsama gartee kana maarra ja'a. Maallaqa isaatiin nyaateen gabbanne. Galee gabaabduudhaan tana ka gabaabaa akka geebaa ja'anii. Geebani beektaa fi geeba buqqee gartee biyya teenya ka gartee hojjaatti dhugan gabaabaa sana. Kana gabaabaa akka geebaa ja'anii hin dhiisu. Isa duubaa ja'anii beek. Isa duratti hin jiru. Ani waan amma jeetan isa durattis numaan ja'anii. Deemi, isa dura jiiree dingiratti hin jiini. Amata guutuu TikTokii fi Facebookii fi maarree kana gubbaa nama arrabseeti. Abnaa'ul muslimiin. Warri yaa'ii dhandhaaruus, warri as gubbaa wal nyaatuus, warri as gubbaa wal arrabsuus, warri as gubbaa wal kafarsiisuus abnaa'ul muslimiin. Hanga namni kun islaamummaa tana laata maali je'ee gartee islaamummaa akka nama barsiisaa jedhan. Laa wallaahi, islaamummaa waan akkanaa irraa bari'a jechuudha. Bari qulqulluu. Islaamummaa waan akkanarraa bari'a. Namni islaamummaa dhugaan gartee baratee dhugaan gartee itti dalagu adaba qaba. Adaba qaba. Naamusa qaba. Safuu qaba. Safuu eenyu nama barsiisa islaamummaa? Adaba eenyu nama barsiisa islaamummaa? Tanaaf innal yatiima yataamaan yataamaa abbaa dhabdee miti jaan. Yataamaa jechuun nama adaba hin qabne jaan. Ulamaa'iin lafa kaayanii warri akka Abdallaa ibn Umar sahabiyyun jaliil. Walaysa al-yatiimu man faqada abaahu jechuudha. Yataamaa jechuun nama abbaa dhabee miti. Yataamaa jechuun nama adaba hin qabne. Nama naamusa hin qabne. Ka waan cufa asirratti gartee akka sagaraa isaatti waa cufa darbu. Bikka itti hin laallanne. Gizee emotional ta'ee dallane gartee fedhu kaan arrabsaa fedhu kaan akka fedhe godhaa. Yatakallamu bikalimatin jecha arke dubbatu. Jecha arke dubbatu. Jecha dubbatu kana miizaana irra hin keenye. Eega dubbate irraa sheena'u. Saboo reefu maaliin jee laalaa jira keenya. Hedduu takka rakkoo. Hedduu takka rakkoo. Maaluma hawaasa. Hawaasa amma gartee ummata gartee qawmii aakhiru zamaan ummata gartee waan gaarii nama dubbatu hin caqasne.